Social media kana gubbaadha. Warra waan isin jettan kana gartee obboleeyyan keenya ka Islaamaatiif dhaamsa dabarsuu jira. Wanni kun isin hin ilaalchiftu, Islaaminaa ilaalchiftu, Islaaminaa isin hin yaammanne, uummanni Islaamaa dhaquun haraam calla. Hin dhaqinaa jee warra dhaamsa dabarsu kana isin sheekkoota kana qabsoo gufuu ta'uu jira jaanii warra sheekkoota arrabsuu jira, warra daa'ii keenya uummata daa'ii warra kanas gubbaa jiru kana arrabsuu jira beete. Warra kanaafoo maal dhaamtan, maal haa jennuun? Aboo galatoomi wallahi. Gaafii nu rakkisu waan Warra kana waliin hin miidiyaa kana nu dhaamu bira maal seetan. Amma irricha dhaquun qabsoomii bara. Qabsoodha jechuun achi bahanii akka gaafatti qeeroon ifi qarreen dhagaa guyyaa tokkootiin ganama Tigiree darbatanii galgala bilisummaan galan sun akkasi dhagaa darbatu qabso. Eegasi akka ammoo hayyoonni keenya akka Doktor Abiyyi hunfaan qabsaawanii ibiddumarra taa'aa, siyaasaa isaanii dirree baasaa, ibiddarra taa'aa qabsaawan sunitti akkasi afaaniin qabsaa'u. Qabsoon himmaa harkaani, wa himmaa qabeenyaani, wa himmaa arrabaani malee laga dhaqanii bishaan faffacaasuun. Waan akkasii namni kitaaba afaan ummata afaan jechuun qabu beeka. Kanaafuu awwanni niin gabaabatu isiniin jiru qabsoon bishaan facaafachuudhaan. Qabsoon ammallee humayyuu nan dubbisina, qabsoon lagarra wal ge'uudhaami. Qabsoon ni beeytanii, qabsoon afaaniin qabsaa'u, harkaan qabsaa'u akkammoo hoo. Tatti jiran tana faadha qabsoon. Qabsoon kun otatti jiru tunillee qabsuma. Akkas ammaas akkasuma immoo akkuma immoo qeeroo teenyaa sanitti, akkuma qarree teenyaa sanitti qabsaa'u, akkuma Doktor Abiyyi faatti qabsaa'u, akkuma ammallee gaa Doktor Joo harkana faatti qabsaa'u, akkuma Oromoon guutuun qabsooytee naftanyaa dur firraa kaaftee, akkasuma ammaas waayyaanee firraa kaaftee, akkasuma ammallee ammas finxaaleeyyiidhaa fi fannoo kaa kunoo callisiisaa jirtu kanatti akkuma ammaas gana qabsaawanii, qabeenyaan qabsaawaa, harkaan qabsaawaa, lolaan qabsaawaa, bishaanii fi ibiddaan deemaa qabsaa'uu jirru kanaa qabso malee bishaan faxaafachuumi bishaan ittuma udu'atanii ani isinii hime. Kan beeku ni beeka, kan hin beeknes Rabbi haa galchuuf. ما شاء الله، الله اكبر، الله Sheekha اكبر. Mee gaafota irratti akka waa adda baatu waan hin barbaadee jira. Fakkeenyaaf, namuma Islaamaa tokko tahee, namuma gartee wayillee hubannoo qabu tahee, ustaadotuma yookaan sheekkanuma kana gartee yeroo kanatti daawaa godhu. Gizee gizee tan gizee irreechi ga'e malee ni dhabdanii, maaliif kana dubbachaa ooltanii, oguu takka himtanii ga'e himtanii jaamee warri adda durummaa nama dura dhaabbatu nama laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah wajjii himannu kana keessaa tokko. Nama akka gaariitti jechuun wanni haala nama rakkisu keessaa nama obboleessuma keenya kanuma laa ilaaha illallah wajjii jennu kanaatu waan kanarratti gufuu guddaa ta'e dura dhaabbatee sheeka kana gartee wanti ijaa kanarratti insha Allah waan takka nu jaati. Warra kitaaba irratti warra kitaaba irratti Nuti gaaffata dhageessanii, obboleeyyan kiyya, maqaa dhadha'ullee hin qabnu, taa'inallee hin qabnu. Rabbi nu haa qajeelchu, isallee Rabbi nu haa qajeelchu. Qajeelloon kun karaa masjidaa jirti. Qajeelloon aduwwitti qabsaa'uudha. Amma dura Oromoon jihaada dhugaarraa hin baane. Kun Abiyyi imma qabsooti qabsoo jabduu keessa jira. Qabsoo Abiyyi hojii gaggeessu bishaan facaafachuudhaami. Dabra bira dabra. Waa wanni jedhanii irra hedduun Qabsa Biraddiin ustaaza kiyya, yoo dandeesse muktii carraa gaafachuu jira namni. Okay. Namni asirratti hundi carraa fayyadamee jira. Dhiifama na godha inshallah. Gaafii fixannee ammallee waan irratti dabarre. Bakkuma takkaan sheeka kiyyatti yaadachiisu barbaada. Yeroo wanni isin gajjabeessitaniin tokko waa'ee irreessaa kanarratti, irreessa jechuun Oromummaa deebi'uudha jedhama. Dubbiin jabduu nama bakka kana jirti. Afaan nama jajjabaa gurguddaadha. Kan mootummaa keessa jiruu fi kan mootummaa haala jiru lallee sheeka keenya dhiyeenya kana wanni dhaga'u jirru Oromummaa deebi'aa jedhani. Oromummaa deebi'uun ammoo bifa sani fakkaachuudha yaada jaamuutu deema. Dubbiin tun tanaaf akka nu dhibdeeti fayyaada isiniin jechuu barbaade. Anis waniin isinii mutaniin isin yaadachiisu. Oromummaa duraanuu irraan baane amanti qabanne malee Oromummaan saba irraa bahulleen hin ta'u irraa illee hin baane irraa illee hin baanummaas. Nuti har'aas boruus sabaaf dhalootaaf Oromo amantiif ammoo Islaama. Uummanni Oromoo gariinis sabaan Oromo dhalootaanis Oromo lafaanis Oromiyaa ammoo amantiin ka kiristaanaa jira ammoo amantiin waaqeffataa jira. Yoo dur waaqa bichatti amanne ahlan wa sahlan amantii Nabi Muhammad irra ida'anne. Tirfii ida'anne irruminatti hin deebinu ofirraa hin hirrifnu. Suniifuu wanni hin jiru isin ifi beekaa isinillee isin yaadachiisu duraanuu Oromoo irraan baane kunis amantii Islaamaa qabate kunis kata kiristaanaa qabate kaanis waaqeffataa saata duritti irra jira innillee Muhammad ida'atee akka tokko haa taanu hin jaabara. Marhaban. Jazakallah. Abu Sabraddiin sila sheekha geggeessanii bareedaan gaafii yoo daruurii jiraatte bakka takka walitti qabdanii guyyaa tokkoof nu gaafattanii kursi danda'u Jamal kiyya. Kiyaar eega keenya dubbanne kiyaar sheekha guutuu kan dubbisaa jee rabbiin na qabe. Akkasi ani sheekha nagauman gaafachuu fedha malee gaafiin kun akka isaanitti heddummaatu fedha. Iddoo Oromoo waanuma duraan gaafatame viidiyoolee ustaazii lafaa qaban ta jimaarraa ta irreechaarraa ta jajjaalirraa wanni kun hundi waan lafa jiru. Saniif dhiifama ustaazan dararu jechuu fedheeti ustaaza sheekha kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani xullaaba keeysanirraahi jammaata Sheekh Hussein Baale kan duruu naa yaagaluu turan sani baafadloo jettaniiti sababan kitaaba baafadli isinirra qara'uuf maqaalli naa baasuu turtanii umrii keessa rabbi haa dheeressu. Ana asirratti yaadni nan dhaammachuu fedhu ulamaa'iin teennata biyya keessa jirtan ilmi umrii dheeraa kana irra fixxan hedduu hafaa hin jiru isinitti osoo hin ta'in Sheekh Jamaal Haajifaatti hin dhaammatuu fedha jechuu warri isaan maddii jiran nuti warri ala kana jiru warri keessumattuu mi'aa ilmii sheekaa beeknu waan dandeenyu waan gama gartee onlaayinaa barbaachisu cina jirra itti yaadanii gama telegiraamaatiinis akkasuma yuutuuba dhuunfaa isaanis bananii kitaaba darsiilee sheekaa osoo akkasitti akkuma amma Sheekh Muhammad Waadoo faan gama zuumiitiin kallattii garaagaraatiin deemu jiran sanitti ilmiin ustaadaa akka irraa nu haftu osoo nu gootanii nu ammoo gartee karaa Sheekh Sabraddiiniin haa ta'u kallattii makamiinu darasaan ustaadaa guuttee gama zuumii fi iimoo kana keessas sheekotii dila takka jira ganda sanis dhufa ilmiin ulamaa'ota kennaa haa haftu kan ustaada kenna Sheekh Muusaa qofa osoo hin taane ulamaa'ii biyya jiran hundaa'u akka irraa nuuf hafan gama kitaaba barreessuttis ta'e gama sagaleedhaan telegiraamaa fi wantoota gara garaa irratti akka nuuf haftu jechuun dhaammatuu fedhe. Gaafii ustaadatti hin baay'isinaa gaafiin hundi waan duraan gaafatame jechuun fedha naaf kolcha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warri carraa akka. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akka muftii muftii rajaraa kan dura akka sheekha Rambaan otoo muftii nama dhufe. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Sabraddiin dhiifama sheeka kiyya Sheekh Jamaal akkam jirta nagaa fayyaa ana tura. Alhamdulillah. Obbo takka Fayyaa jirta. Sheekha. Carraa namaa kenna yoo barbaachisaa ta'e ustaaza kiyya wanni